Waaqa odaa nabee. Waaqa oduu ambaa waaqa odaa nabee sitti surrii jira sirreessi waan dabee. Waaqa abbaa bokkuu waaqa gumii gaayoo hundeetti deebisi hunda kaayaaf kaayoo. Waaqa waaqeffamaa waaqa odaa roobaa uumamtoota keetti nurraa qabi goobaa. Waaqa oduu ambaa waaqa odaa shanii furmaata nuu fidi fulee hundaa bani. Waaqa gadoon beekne waaqa gadaa shanii akka nuun facaafne gargar ashaasanii. Waaqa haadha siiqqee yaa waaqa ateetee biqilaan biqilee haa tolu asheetee. Yaa waaqa abbaa gadaa yaa ka abbaa bokkuu sitti maganfani nu baasi waan fokkuu. Yaa waaqa uumaa yaa waaqa uumamaa yaa waaqa nu guuti hir'uun siin guutama. Waaqa ciicoo gurraatti yaa waaqa halangaa suura kee barbaannamee nu soori dhangaa. Yaa waaqa ayyaanaa yaa waaqa ayyaantuu baadhachuu hin dandeenyu nutti hin baasin faantuu. Yaa waaqa qaallichaa waaqa warra qaalluu afoo keenya fidi waan afaan wallaallu. Waaqa samii bal'oo waaqa bal'oo dachii afaan wal beeksisi hundaa walii galchi. Yaa uumaa hundumaa yaa waaqa Oromoo ofumaa laadhuu fi mee tokkoomsi qomoo. Waaqa boorantichaa waaqa mandoo siqqoo goytaa siyaammanne koonnoo ta'e irkoo. Yaa waaqa kallachaa waaqa kal'oo jiitu cabsi qorqalbii ishii waan qalbii nu hiitu. Yaa waaqa moo'ataa waaqa killaaf bunaa nu taasise yaa waaqa warra dhangaa unaa. Waaqa gadaa guddaa waaqa gadamoojjii nagaa keetti roobi baddaa fi gammoojjii. Yaa waaqan falfalle waaqa uumte foollee haa walii galanii tokkoomsi ijoollee. Waaqa gumaa baasu waaqa gumee gurraa hammeenya ishiin feenu hamtuu qabi nurraa. Waaqa gadoon qabne waaqa gadaa meelbaa eebbisi nu galchi nu gaggeessi eebbaan galatooma Biiftuu Foundation Entertainment.